Ashamar kafuni akka moltan kabajamtoota daawwattoota keenya televizyiini Harar sagantaa afaan Oromooti irraa oduuwwan sa'aatii kanaaf jenna natsunitti hima oduu sa'aatii kanaatti waliin an Mahammad Toofiqii hanga xumura oduu keenyaatti nafaana tura. Bara bajetaa 2012 tti hojiiwwan jijjiiramaa fi fooyya'iinsaa irratti xiyyeeffannoo kennuudhaan kan hojjetan ta'uu hoogganaan mana qophee isaa magaalaa Harar obbo Aariif Mahammad dubbatani. Rawwin karoora bara 2011 fi karoorri bara 2012 mana qopheessaa magaalaa Harar iddoo qaamoleen dhimmichi ilaallatu argamanitti dhihaate irratti mari'atamee jira. Gabaasni kan Henok Girmaati. Alam Gammachuu immoo bal'ina isaa akka itti aanutti deessiti. Manni qopheessaa magaalaa Harar raawwii bara baajataa 2011 fi karoora bara baajataa 2012 qophaa'een mariin irratti gaggeeffamee jira. Kanumaan bara baajataa 2011 qulqullinaa fi miidhagina magaalaa tajaajila mana qalmaa galii autoobisiitiin magaalattii misoomsuu fi raawwii carraa hojii uumuu irrattis gabaasni dhiyaateera. Haaluma kanaan bara baajataa dabarsinetti haala karoora qabameen hojiilee hojjetaman irratti hanqinoota mudatanii fi tarkaanfilee fudhataman irratti manni qopheessichaa hawaasa waliin marii taasisee jira. Manni qopheessichaa bara baajataa 2012 hojiilee irratti karoorfamee roga rogaan dhiyeessee jira. Hojii gaggeessaan mana qopheessaa magaalaa Harar obbo Aariif Mahammad akka jedhanitti raawwiin karooraa bara baajataa 2011 qubsaa akka hin taane eeruun bara baajataa 2012 tti xiyyeeffannoon itti kenname kan hojjetamu ta'us himaniiru. Haaluma kanaan bara baajataa 2012 tti bulchiinsa kosii gogaa irratti xiyyeeffannoon akka hojjetamu kan ibsan obbo Aariif aanaalii hundarratti iddoon balfii gogaan itti kuusamus akka dhaabamu himaniiru. Dabalataanis haala kosii faayidaarra oolchuun danda'amu irrattis hojii hubannoo cimsuu uummata waliin kan hojjetan ta'us obbo Aariif himanii jiru. Hojiilee bara baajataa 2012 tti xiyyeeffannoon itti kenname hojjetamu keessaa hojiin miidhagina magaalatti tokko ta'us himameera. Xumura irrattis qaamonni dhimmichi ilaallatu hundi mana qopheessichaa cinaa dhaabbachuun galma ga'iinsa karoorichaaf gahee gama isaaniitiin jiru akka ba'aniif waamicha dhiyeessanii jiru. Manneen barnoota dhuunfaa maatii barattootaa osoo hin mari'achiifne kafaltii ji'a dabaluun sirri akka hin taane maatiin barattoota dubbifne himan. Biiroon barnoota naannoo Hararii gama isaatiin manneen barnoota dhuunfaa kafaltii barnootaa yeroo dabalan maatii barattootaa beeksisuun dursuu akka qabu ibsuudhaan hanga ammaattis qaboo yaa'ii qaama dhimmichi ilaallatu irraa akka isaan bira hin ga'in ibsanii jiru. Gabaasni kan Hidaayaa Fu'aadii ammas Alam Gammachuu dabalata qabdi. Manneen barnootaa dhuunfaa kamiyyuu yaada kafaltii dabaluu yoo qabaatan barrii barnootaa osoo hin xumuramin ji'a sadiin dura maatii barattootaa fi qaama beekamtii kenneef beeksisuu fi dabalataanis dhimmicha irratti dirqama maatii barattootaa waliin mari'achuu qabu. Marii fi waliigaltee tokkoon alatti daballiin kafaltii dhaabbatichi murteessee hojiirra ooluu hin danda'u. Ega waltajjiin marii qophaa'in booda yaadni maatii barattootaa fi hirmaattota waltajjichaa qaboo yaa'itiin qabame aanaalee dhimmichi ilaallatuu fi biiroo barnootaa naannichaatiif waltajjiin geggeeffamee guyyoota shan keessatti gabaafamuu qaba. Haa ta'u malee manneen barnootaa dhuunfaa tokko tokko waliigaltee tokkoon alatti dabalii kafaltii taasisuu isaanii beekuun danda'amee jira. Maatiin barattootaa mana barumsa dhuunfaa tokko tokko akka jedhanitti marii tokkoon alatti yeroo galmeef deemnetti dabalii kafaltii akka taasisan beeknee jirra jedhan. Amna kootpallannaarra hojjaamatti sagalaa 50 naashoo. Akka beekat zaati dabalaa aanii walaajii komiteessan kan ta'e deebi walaajii baan saani minilmaan ta'a. Duraan 200 ture amma immoo 350 godhani. Duraanaan yeroon koree maatii barattootaa turetti maatii barattootaa wajjiin haasa'uudhaani kan gatiin mana barnootaa barattootaa dabalamu. Yeroo ammaan tanaa garuu kan ta'e maatii barattootaa osoo hin dubbisne. Osoo hin hubachiisne barnoonni yeroo eegalametti kun kan ta'e ankannan mul'atu manni barnootaa mana barnootaa if danda'e hin taane akkanumatti cal jeetuma jira malee. Barana wanni jiru waan guddaa jira bareen gaddaa kifiyyaa irratti galmee isaa otoo hin galmooyne beeyisa nu beeyisanii nu mareechisanii jechuudha waraqaadhaan nu beeyisanii hayyamamnee dhufnee mazagabnee barana akkuma dhufnetti unoo qarshii 500 jira. Kifiyyaan isaan gurguramanii nuti haan ijoollee qayyidoo barullee qiri jennee waan jirru usnee tokko irraa qaban lamma jechuudha. Waan akka nu beeksifne barana waraqaan nu beeksifne walgahii nu beeksifne. Barana kifiyyaa tana osuma nu mari'achiisan nutti hidhaan. Bara deengaddaatti illee garuu waraqaadhaan nu beeksisaniiti iftiinatti itti qophooyne akkasitti kafalle. Barana ammoo ammuma harruma irra nutti taatedha. Gizee dura cufame booda nu beeksisan. Kaardii irratti ammoo barana gaasuma irra nutti taatedha. Qarshii 500 bakka takkaatti.
Matin barattoota mana barumsaa dhuunfaa tokko tokko akka jedhanitti marii tokko maletti yeroo galmiif deemnetti daballii kafaltii akka taasisan beekne jirra jedhan. Haa ta'uti dhimmichaan wal qabatee namoonni dubbisne tokko tokko jiraatanis qaamni deebii nuu laate hin jiru jedhaniiru. Manneen barnootaa dhimmicha irratti walii galan keessaa gaafii maatii barattootaa booreeffachuun dura bo'oota mana barumsichaa gaafanne deebii nuu laataniin kaardii galmee bara 2011 waliin bara 2012 tti daballiin kaffaltii jiraachuu beekuu isaanii ibsuun daballii kaffaltii barbaachisummaa isaa mindaa barsiisotaa sirreessuu fi kiraa mooraa mana barumsichaatiif ta'uu isaa himaniiru. Sababii yaadarragnu andinyaa yemammaraan damulsi cimaarii silatayyaqu. Yaan malsi lama mallasna. Kun kan ta'uutii danda'e tokkoffaa irratti kafaltiin mindaa barsiisotaa akka dabalamuuf waan gaafatameef gaafii saniif deebisaa laachuudhaaf barsiisota keenyarratti kafaltiin mana kiraa barsiisotaas waan dabalameef kafaltiin kiraa manichaatis waan dabaleef mooraa isa olii kana amma qarshii 1,300 kafalla. Kanammoo kolleejjichaa fi qarshii 1,660 waggaatti ni kafalla. Sababa saniif kan irratti dabaluu dandeenye gaafiin maatii barattoota barsiisota ga'umsa qaban maaliif hin tursiifnedha kan isaan jedhani. Barsiisota ga'umsa kana nuti wanni hin tursiifnee fi kafaltii yookaan mindaan nuti barsiisota kanaaf kafallu gaayaa waan hin taaneef barsiisonni hin turani gara iddoo biraatti deemu. Daayirektarii daayirektariitti to'annoo fi hordoffii manneen barnootaa naannoo Hararii obbo Zariyuun Tafarraa akka jedhanitti manneen barnootaa dhuunfaa daballii kafaltii kan taasisan yommuu ta'u osoo barrii barnootaa hin xumuramin bitooteessa 1-15 koree mana barumsichaa mariisisuun korichi erga raggaaseen booda mariin maatii barattootaatii fi bakka bu'oota mana barumsichaatiin mariin kan irratti gaggeeffame yommuu ta'u haa ta'uti bara 2011 daballii kafaltii ni taasisna jechuun waltajjichi maatii barattootaa itti mariisise kan hin jirre ta'us himaniiru. Hanga ammaatitti bara 2011 bakka bu'aan biiroo barnootaatis ta'ee maatiin barattootaa iddoo argamanitti kafaltiin mana barnootaa kan barattootaa akka dabalamu taasisna jaanii turani. Waltajjii hawaasni irratti walitti qabame irratti qajeelfamni isaan ga'ee jira. Tokkoon tokkoo manneen barnootaa hundaa fi qajeelfamni bira ga'ee jira. Eeruun isin kafaltiin manneen barnootaa barattoota dabalamee jira jettanii nuuf kennitan gaariidha. Garuu maatiin barattootaa tokkolleen gama keenya dhufee eeruu nuuf hin kennine. Manneen barnootaa tokkolleenis kafaltiin mana barnootaa barattootaa kafalamee jira wantajuu odeeffannoo nuuf hin kennine. Nu biraas hin geenye. Iddoo mana barnootichaa deemnee gaafa dubbisnes yoo gaafannu kafaltiin barattootaa kan mana barnootaa tokkolleen akka hin jirreedha kan isaan nuuf himani. Kanaafuu odeeffannoo kana namni dhufee sirriitti nuuf himu yoo jiraate tarkaanfii barbaachisu kan fudhannu ta'uu beeksisaa tarkaanfichinis hanga hayyama mana barnootichaa irraa haquutitti deemuu ni dandeenya. Haaluma kanaan kitaabilee dabalataaf meeshaalee ispoortiitiif haaromsa mana barumsaatiif kaardii barattootaatiif meeshaalee laaboraatooriitiif mindaa barsiisotaa fi kiraa manaatiif baasii kabaja ayyaanota garagaraatii fi baasii meeshaalee garagaraatiif manni barumsichaa gaafachuu akka hin dandeenye himameera. Obbo Zariyuun daballii kafaltichaatiin walqabatee wanti beekan akka hin jirree fi maatii barattootaatiinis eerinsi akka isaan hin geenye himuun mana barnootaa daballii kafaltii taasisan irrattis tarkaanfiin akka fudhatamu himaniiru. Majammaliyaa yatumirti beetuun watama wayin wamaun awwaayitoo. Dura manni barumsichaa koree maatii barattootaa mariisisee sababa amansiisaa ta'e fidee dhufee korichi erga irratti waliigale booda maatii barattootaa walitti qabuudhaan waltajjii sanarratti kafaltiin barattootaa kan mana barnootaa ni guddata takka ni xiqqaata jedhamee erga walfalmame booda qaboon yaa'ii qabamee koppiinsaa biiroo barnootaatiif yookaan ergamu taate biiroon yookaan gama bakka bu'aasaatiin waltajjicha irratti argamee mariin gaggeeffamuu ni danda'a. Yabiiroo ta'uu qaba ganyabatu makaa deemichilu. Itti gaafatamichi hanga ammaatti manni barumsaa qaboo yaa'ii dhiyeesse tokko qofa ta'uu himuun manneen barnootaa qaboo yaa'ii maatiin barnootaa irratti mallatteessee dhiyeessuu akka qaban himaniiru. Xumura irrattis manneen barnoota dhuunfaa daballii kafaltii yommuu taasisan maatiin barattootaa komii dhiyeessuu akka qabuu fi qaama dhimmichi ilaallatuuf eeruu akka qabu daayirektarii daayirektoriitti to'annoo fi hordoffii obbo Zariyuun Tafarraa himaniiru. Oomishni midhaanii ganna baranaa facaafame sadarkaa gaariirra akka jiru biiroon misooma qonna naannoo Hararii beeksise. Midhaan facaafame kunis lafa hektaara 850 irratti faca'ee kan jiru ta'uun ibsameetiin hin jira. Saayifuu Geetaachoo waan wal qindeessee akka itti aanutti dhiyeessa.
Omisha fi omishtumma konna mbula akka dabalu gihin oge yile konna ulana akka tiyeni biekkamam. Omisha konna barakana ilalchi se biro konna nanno hararitti tigafatamane kistinshini konna oppo mulugeta addunya turti agency sabkunnam tiya harari walintasi sanin akka himanitti. Konna mbula anjal kabarra kase yerohoji konna ganna senurra jalkabe kopi fi degersi taasifamafturu isa himanitti jiran. Hoji konna yero irratti kanundaye tau isa ti walkabate hubanno oge yile konna tivlatame. Hojitti kan seename ta'uu daas dubbataniti jiran yeroo jalqabaa ogeeyyileen qonnaa qonnaan bultootaaf leenjii kennuu isaanii kan yaadachisan obbo Mulugeetaan deeggarsaa fi hordoffii hanga ammaatti godhamaa kan jiru ta'uu himaniti jiran. Deeggarsi qonnaan bultootaaf barbaachisu godhamaa kan jiru akka ta'ee fi akka naannootti qarshii miliyoona jaarramatee meeshaanii filatamaa fi kuduraaleen garagaraa qonnaan bultootaaf raabsamu isaanii addeessaniti jiran. Keessumaa bara kana nanonis emergency dan garam leena jaramate ture leena jaramate shanying go sadadda guza kuduralle akasmalle shanyi bi midan bila dan agada bitami kotebula oli galat fakenya fi bokollo gara kuntala ibesati fentami shani mirtazari je chuda fi shanyi fi latama bitami kotebula adabrab sami jira je chuda akasma bolokken ille kuntala dibasati qamadin kuntala dibasati bolokken kuntala dibasati akasma kudura muduran ille bayin isani tin bitamani kotebula da fakarab samu gudame jiraachu kun deegarsa teknoloji kotebula da gudamu qaburra kan hundaa ida jechu kanafiu kotebulan akka salpat nanno hanat teknoloji ta kana nargatu nanno kenya kana mirtajarin injiru kanafu biron nanno brarra deme bite bakka hirne jiruch bakka humni kotebula da dabetti deegarsa akasi goone jiraa jechu barakan yero ammao mishni midan illa fektara kuma saddeeti fi shantamu olirratti kan yero ganna facaafame kan jiru ta'u daas dubbatani tijiran tana wul magalet akkanuti angamma raga kamnut gara hektara kuma saddeeti fi shantama kuma saddeeti fi shantama shanyidan ufame jira kajouda gabaas nuti kamnu egan kabajamtota da wotto ta kenya televizhini harar saganta afan oromo tiraw duwan galgala kanafe qabanne kanen muture odu walin an mahammar tofiki kan simfana ture wanu da wacha gamma tin fana turtanif galato maul fardasi ninjenna halkan gari